lola samoona Saudi Arabiyaatti walloodhaa fi arsii gidduutti ta'een wanti kun wal kabajuun hin jiru taanaan, wal dhaga'uun hin jiru taanaan, wal hubachuun hin jiru taanaan, waliif yaaduun hin jiru taanaan akkuma itti fufeetti jira. Arraba koorra rifeensa buqqistaan tokkoon tokkoon kee xiqqaan kee guddaan kee Wallaggaadhaaf Shawaatu kanaaf jira. Jimmaadhaaf Arsiitu kanaaf jira. Jimmaadhaaf Shawaatu kanaaf jira. Arsiidhaaf Harargeetu kanaaf jira. Walin hubattu taanaan, waliif yaaddu taanaan, walin dhageessu taanaan, walin jaallattu taanaan, walin kabajju taanaan, maqaa walirra tuulaa ooltu miti gurmooftanii kutaadhaaf gandaan wal qoqqooddanii Wallaggaadhaani Wallagga attuu jaallata nama maqaa attuu dha'uu hin jaallatuu jettu. Namni biraa yoo hattuu jedhee dubbate warri Wallaggaa ammoo hin jaallatanii. Wallagga keessatti attuun waan baay'atuufi jettu. Shawaani farsoo dhugaa nama maqaa farsoo dubbatu hin jaallatuu jettu. Nama hamaa farsoo dubbatu Shawaan hin jaallatuu jettu. Harargeeni nama hamaa caatii dubbatu hin jaallatuu jettu. Jimmaa fi Iluu Abbaa Boorii nama hamaa ruuzii dubbatu hin jaallatu. Ruuzii irratti nama niitu Jimmaadhaa fi Iluu Abbaa Boorii jettu. Arsiini harree irratti nama niitu. Harree salaa guddatee jettanii wal basaasaa ooltu, wal arrabsaa ooltu, wal xiqqeessaa ooltu. Wallooni kilaashii qabachuudhaan beekamaa, gootummaadhaan beekamaa jettu. Kilaashii qabachuun ikkoo gootummaan barbaachisu. Maayyimitu qabatam. Barnoota si barbaachisa moo kilaashii qabachuun? Maal warra kaanis biraas dhufanii milishaatu guura malee, poolisii biraa dhufee guura malee qabaa wallaalanii miti kutaaleen Oromiyaa warri kaanis yaa dhufanii funaanu malee. Ijoolleen qabaman sun yookaan barbaadamaa jiran kanneen akka Jooker faa, Muzammil faa, Usmiin faa, Ahimad Culullee faa, Afarsoon faa maal godhan isaan? Mucaan qalame mucaa Arsii Sikkoo Mandoodha. Ganda isaanii keessaa wanta namni du'eef, wanta namni qalameef ganda keenya keessaa maaliif namni du'a jedhanii dubbatan. Kan du'e mucaa Sikkoo Mandoo, kan barbaadamaa jiru ijoollee Sikkoo Mandoo maal godhan? Ijoolleen Arsii ajjeesanii waan ajjeesan tokkollee hin qaban. Garuu maqaa isaaniitiif footoo isaanii kan haqee Jawaar Mohammadiif kennee Dooftora Filii keessanidha. Dooftora Filiin keessan ijoollee Oromoo balleessuudhaaf mudhii isaa hidhatee ka'eera. Warra haarii irraa qabu Jawaaritti erge. Jawaar wanta beeku tokkollee hin qabu jechuudha. Waan beeku tokkollee hin qabu. Wal basaasu, waliif hin tolle. Akkamitti faannoo diina biraa komanna? Isin iyyuu diina walitti taataniitu. Diina walitti taataniitu. Maal godha asiliin muudii qabata. Feek akkaawuntii feesbuukiidhaan maqaa Jawaar Mohammadiin banatee dheengadda maal godha? Footoo Mubaarik Musammaa gadhiisee kun barbaadamaa jire. Argilaa kuno muudii qabata laa kuno ilaali. Jawaar Mohammad FB tokkittii qaba. 3.4 miiliyoona kabaabiidha bakka kana qaba. Eenyu irratti muudii qabata asiliin? Eenyuun sakkasaa jira? Dhaggeeffadhu sitti nima jechuudha. Kanaaf ijoolleen warri Muzammil faa, Usmiin faa, Ahimad Culullee faa, Afarsoon faa, Jooker faa waan godhan tokkollee hin qaban. Maaloon maal ta'e jennaan gowwaan galeeniitiidhaan jedhama. Achuma deebitan kan dabarsee wal kenne kan wal saaxilaa jiru eenyudha? Ijoollee Sikkoo Mandootu dabarsee wal kennaa jira. Argaa jirra. Wallaggarra, Shawaarra, Jimmarraa sitti hin fakkaatiin. Isinumatu wal kennaa jira ijoollee Sikkoo Mandoo. Isinumatu mana hidhaatti wal galchaa jira. Isinumatu wal barbaachisaa jira wal miidhuudhaaf. Sitti nima.
beektotatu baay'ate ka arsii keessatti kanaaf tiiktokerootatu baay'ate ka dhaggeeffasitti nima kanaaf Ahmed Culullee kunoo asaar kagatan daa'ima dhalcheera jechuurra daa'ima dhaleera jedhe asaar kagattanii waan taasa wallaalee tabtaabbeessitan mucaallee jechuudha bakka ijoolleen eenyu ijoolleen sikkoo mandoo jechuudha kanaaf gandaaf kutaadhaan wal qoqqooduu dhiisiiti tokko ta'iiti wal kabajiiti jiraadhu maaliif du'a mucaan ganda keenyaa jedhan bakka otoo amma jaalmarroodhaaf abiyyii wal argatanii wal dhiisu wal inniisan sittin hima Jawar Muhammadiif abiyyiin itoo wal argatanii wal dhiisu wal inniisan bakka warrumti gurguddoon warrumti baala silxaaniin gurguddaan waluun dhiisan sittin hima jechuudha dhaggeeffadhu waan wal dhiisan sittin fakkaatin in miidhame ka mucaasaa sikkoo mandootu miidhame maaliif miidhama jedhanii gaafachuuni dubbii kaachistee olola kaachistee piroopaagandaadha kanaadha oromoo wal nyaachistee otoo namni obboleessa keeti biratti kabalee dhiista namni bira itti jaamsita oromoo obboleessa koo kabale jettee dhiista harabaakki saaksii akkana nu dhiisa abbaa barbaaddan sakkasuu dandeessu garuu ananna sakkasuu hin dandeessan anaa muudiin irratti qabachuu hin dandeessan wal sakkasa haqaati wal asfaraarraa dhiirri hin dhalatti hin duuti bakka hoo duute dhiirri lafa siilessiti moo dhugaa dubbadhuuti du'i yoo barbaadde bakka hidhaa sodaattee du'a sodaattee isa kam abbaa kee sodaattaadha bakka garuu du'a mucaa arsii sana irratti nan balaaleffadhan qalamuu hin qabu bakka dhalli namaa qalamuu hin qabu dhalli namaa du'uu hin qabu miskiinni garaa isaa maree agabuu barahaa Saudi Arabiyaa keessa jooru du'uu hin qabuudha bakka gandummaan kun dhaabbachuu qabaadha akkamitti dhaabbata yoo tokko taatanii wal jaallattanidha abbootiin keenya immoo ijoollee keessan waa'ee amantii yookaan waa'ee quraanaa waa'ee wangeelaa barsiisuun dura waa'ee namummaa yookaan humaanitii barsiisa faayidaa namaa barsiisaa dura waa'ee faayidaa wangeelaa dhiisaa dura faayidaa quraanaa dhiisaatii dura waa'ee namummaa barsiisa bakka kana bakka waa'ee lubbuu barsiisa of course kanan ta'u taanaan du'iif ajjechaan irsi barsii yookaan du'ii waliini akkuma itti fufeetti jiran bakka. Mee waan gandummaa fi gosummaan deemaa jiru kanarratti khutbaa har'aan tana masgid Bilaal Ameerikaa Minisootaa irraa godhame waliin haa dhaggeeffannu mee hundi keessan. Arra namni maqaa ummata guddaa kanaatiin waa dalagu maatii isaa qofa irratti badiin daleeni ummata manguddoo gurguddoo asirra taa'u kana maqaadhaan nyaati ummata kana jiruudhaan ajjeese ummata kana addunyaa irratti ummata ciraaq jechuudha fakkeesse eenyu arsii kantu bakka si buufate harargee kantu bakka si buufate wallaggaa kantu bakka si buufate mancaatuu lamatantu bakka si buufate lubbuu ummata dila karaa maqaa isaaniitiin maqaa isaanii nyaatta gosa tantu bakka si buufate ummata al-islaam machii tana keessa haa baanu ummata al-islaam machii tana keessa haa baanu da'uuhaa fa'innahaa muntina lakkisa irraa fagaadha cincooytuudha ajooytuudha fokkottuudha irraa fagaadha nama akkasiitirraa illee fagaadha wixii irra kaaya nama gosummaan daaddatu sheeka haa ta'u beeka haa ta'u qabsaawa haa ta'u laa wallah ummanni kun dhugaaf qabsaa'e malee gosaaf hin qabsoofne hawaasni addunyaa gaafa rakkanne akka saba guddaa tokkotti rakkataa ummata rakkoodhaaf asii baqatetti nu beeka malee gosummarraa akka baqanne nu beeku laalaa dubbii teenya osoo quba namatti qabnu qubni nu qabamaa jira osoo ummata biraatiif boonyu gosummaan sadarkaa daa'ima nyaatee hin quufin imalarra jiru garaa qullaa beela qabu bishaan dhugeen quufin gorra utti iseen ummata islaam isaanii miti kabadii qabu anaa fi ati badii qaba
تاني دقيفنا لايك قونا شير قونا نداونا هركنو يناف أصوهم بيني ميلا خيسا سيني جبادو جنان كافمو مچين الرابات أني خيسا نجرو في الجنة أمة الإسلام ربها سودان دعاها يادا أكوما حواس أرمو تكا حواسني أرمو أكنا تكاتي بيغا تكا حيات خيني خيست سبني علمي أبليسي إسا غوسا في غندان مكا شنيتين مكا غوساتين غوسا چنچوي تودان تكا سينا حواس إسلام أرمو خيست تكا يوم دقين نمني لايف ردو في لبو أبليسي أسفي قررو دبيتنا مو لا يوتي اسني فكاتي نما قرتي أسي في إلى قوتو الدنيا هد ديرفتي قسم مادان شنيم مادان فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون جا قسم ما قافاتك أبري سنكن قافاتك أبري خيس سنتي قوستي تكلن وتكلن سيفن قوتو يا رب سبحانه وتعالى قوستي تكلن وتكبوا سيفن بوستو جا آتي قياسا قوسا خمير را أفتي إسا أفتي قندا خمير أفتي بيا خمير أفتي نمني سقافة تنجر يا رب سبحانه وتعالى ولا يتساءلون وللي قافة تشوفين تانجا رب سبحانه وتعالى شلسوا نرنجروا دورا والرئاس جروا قوسوا مراها فقانوا قندوا مراها فقانوا نمني جارموا ركومتي جارمي طيارة هواسا خنا فوجدوا جارمي مسجد جاري جارمي يتيماف قلبا وان اني نياتي دوغو تاسيسي جارمي حواس ركور رجرو ركور راباسي أمة الدنيا خنانال طيارة جاراني قسمان هندادن الدنيا تنا جاراني قسمان هندادن مال قدا جرانوتي بقلو في بالغاري أوسو هنجارين قسمان دادن من برمسا أوسو هنجارين قسمان دادن مال نوفيد قسمان قسمان فائدة قبدو تا هوسبيتال جارتو قسمان فائدة قبدو تا حواس ركورا بلو تباستو قسمان فائدة قبدو قسمان مسجد جارو مسكينة غرغارو سبا سبل موت برد آبتشو ماتي أوفي تفتاني بيا افتاني سبا سبل موت افتهو هذا هو إرى فقادا نما كسي ترى إلا فقادا ويت إركايا نما قسمان دادتو شيخ هاتو بيغا هاتو قبصاوا هاتو لا والله أمني خون دقاف قبصاي مالي قوصا فين قبصوين هواسني الدنيا قاف ركني أكسب قداتو كت ركتا أمة ركودا فاسي بقتت نبيخ مالي قوصم راكبك أني نبيو لا دبيتين أوسو قبنا متكن قبني نقب ماجرا أوسو أمة براتي بون قوصمان صدركا دائما نياتهن قوفن إيمان الرجل قراء كلا بيلك أبو بشان دوغين قوفن قرأ أتسيني أمة الإسلام إساني متي خبدي كبو أنا في أتي بدي كبا تنيا دقيفنا لايك قونا شير قونا نداونا هركنو يناف أصوهم بيني ميلا خيسا سيني جبادو جنان كافمو مچين الرابات أني خيسا نجرو في الجنة أمة الإسلام ربها سودان لال دعاها يادا bakka jirru ammallee irra duullee hiddaan buqqaasuu gosummaallee irra duullee gandummaallee hiddaan buqqaasuu oromummaa durisan gadhaabu sani achi hattuu fi baalagee fi bulguu jawween itti moggaase taganda keessa yaatee ganda waliin fixxu taganda keessa yaatee gosa waliin fixxu bultii namaa diigaa turte jiruu namaa qasqaasaa turte gandaa fi ganda wal nyaachisaa turte gosaa fi gosataa wal nyaachisaa turte hundisii arrabbooda barana booda asumaanuu Jawar Muhammad galatoomi siin jechaa jira hawaasni guutuun ulamaa'in bakka jirtu gabbaatee waan ati qabdeetti jirtu kana si wajjin deeggaraa jirti galgalaa ganama qabii marfee dirii sirri bira dhaabbadhu dhabamsiisatiis dhaamsa ulamaa'in si dhaammachaa jirtu keessaa gubbaanii waan nuti waggaa 3 guutuu itti iyyinee dadhabne ati guyyaa 3 buqqaaste galatoomi siin jechaa jiran jummaa irraan tanaa masgiida jirurraa du'aa'ii sii godhaa oolan waan kee keessaa gubbaan si wajji dhaabbatanii deeggaraa jiran kanaaf sirritti qaayida guurame walitti qabii hawaasaa gabaasaa
yeroo isaa eeggadhu hidha guurame gabaasa hawaasaa galchaa kan qabamin ganaa hidha guuri. Suuraa jirtu guutuu sii ergina, viidiyoo jirtu guutuu sii ergina. Ragaa wajjiin takka takkatti eenyu badii dalagaa ture. Laala badii adeeroo sooshaal miidiyaa kana gubbatti waan arraata keetirraa bahe hawaasa kee keessatti itti gaafatamta, seera biyya keessa jirtu keessatti itti gaafatamta, guyyaa borullee fuula rabbiitti itti gaafatamta. Abadan jalaan baatu arraata kee naamusatti gootee kabajaan akka durii baxaraaneetiin afaan nama arrabsee ganda namaa laaqee waa hunda seera biyya tokko keessa hin jiru. Biyya kaayiroo tana keessa taa'ee namni abbaa fedhe sooshaal miidiyaa irraa arrabsuu hin danda'u. Keessaafuu as keessa wajji jiraannaan galgala daqiiqaa takka manee dhageessita. Biyyuma fedhe keessatti mee Dubaay keessa namni magaalaa Dubaay keessa taa'ee hilmaa takka namaan ji'a anajaa ba'u. Biyya fedhe keessa seerri akkas Jarman dhiisiyuu. Biyyuma fedhe keessa taa'ee namni magaalaa san keessa maqaa namaa yaamee arrabsuun hin jiru. Namoonni beeka warri Ameerikaalleen. Kanaaf bakka jiru nama arrabaa, nama gosaan nama diigu, nama gandaan nama diigu hunda irratti hojjannee dhabama goona. Kana rispeektii jawwee kanneenee jirra. Waan sheekootiin teenya waggaa 3 dadhabde hawaasni bal'aa waggaa 3 guutuu itti iyyee dadhabe inni guyyaa 3tti afaan qabachiisee miidiyaa irraa galchanurra. Thank you siin jenna. Jawwee dur daran jabaatee dhufeewu. Big respect. Sheer godhaa waliin gaa viidiyoo tana guutuu. Namni tokko gorsa ulamaa'iitii fi gorsa kana hunda jalaa hanga dur miliqaa ture har'aan booda goda mixii seentu jalaa ba'uu hin dandeessu. Abbaa feetee jalaa nama sibira jirus siqannaa jira laalamma. Abbaa feetee wajjiin ilma adeera kiyyaati kaati jettee waan gosaatti haasoytuutu miseejii teenaa ergaa jira. Kana jechuun namni deemuu hundi qaanya wayii dhume jechuu beeki. Sheeyitichi waan gosa haasa'u salphate. Sheeyitittii waan gosa haasoytu salphatte. Nama fira kiyyaati jettee nama ganda kiyyaati jettee waan ganda namaatti hamatta. Nama santu dabarsee siqannaa jira. Nam tokko wajji akka waan gandaan laayine akka waan gosaan laayine asirraa barnoota fudhattaatu. Miseejiin te shakka ati har'aan tana if shakke hundi kee if shakke miseejiin ati namatti ergitee jirtu waan ganda namaa haasoytu waan ganda namaa xiqqeessuu waan gosa namaa xiqqeessuu keessaan ati waasaappiin namatti haasoyteewu if shakkii siin jee abbaa feete jalaan baatu. Kanaaf namni hundi asirraa kaasee if eeggatee jiraachuu danda'u qaba. Ganda namaatti hin bu'u gosa namaatti hin bu'u nama gosa kiyyaati jettee kaate kaleetti haasoytee siqannaa jira. Nama ati ilma adeera kiyyaati jettee kaleetti haasoytee har'aan tana waan kee guutuu naaf fidaa jira. Kana achi ati barnoota fudhattee moo furanne? Tokko saallikii gala warri gosaan nama diigu gosaan ganda guutuu gandaan ganda wal nyaachisu gosaan gosa wal nyaachisu tokko fiigee illee najaa ba'uu hin danda'u. Sheer walii godhaa. Jawwee big respect ati illee wallahi.